Nama gattaa hin dadhabde, waan gattee isaatu itti dhufa jedhanii. Kuni kunoo mucaan fuudhamee qabamee hidhaa seenee jira. Nagayatti akka kalee fi dheengadda miidiyaa kanarra bilbila of dura kaa'anii fokkoran sanii miti dubbiini. Wanni Jawaar qabe kalas gadi dhiisaan qabdu. Qabamte innaan isa bira dha'innaan ol ergamteeti. Akka waan agartee malaayikaan sirratti barreessiteeti. Sirra sajjalamte, qabamte, badii kee waliin ol galtee jirta, achuma turii siin jenna. Warri haftanillee tartiibaan ol galuu teettan. Tokkoon namaa hafuun teettan biyya kana keessatti. Warri ilmaan miskiinaa xuruuraa baatan, warri ilmaan miskiinaatti taphataa baatan, gaafa bilbila of dura keettanii achii fokkortan waan biyyi seera qabdu isinitti hin fakkaatu. Kanarraa argaa akka humni Jawaar dalagu kanarraa hubadhaa. Kana bichaa miti, nama lama gaanii jiran amma akka ol gale. Kuuwwan illee ol galuu tartiibaan itti fufa, itti fufa, itti fufa, hin dhaabbatu. Mucaan kun sambichaa miti, haadha namaa qabrii keessatti arrabsuun, waa'ee haadhaa fi maali wanni arrabni isarraa ba'u isin hunduu waan beektanii waan isinitti hin qabu. Akkas kun ol galee jira, kararraa ol galchanii jiranii, qabamee jira. Warri hafellee qophaa'a, diddiriirfataa, ispoortii manaan training godhaa eegaa, yookaan shurxaan gaafa isin qabsan isin tuttumuun mala hin beekamu. Qaama keessan jabeeffadha, hundaafuu ready ta'a eegaa. Akkas isiniin jenna, kaaftanillee qoqophaaya. Rifaatuudhaan namni waan qabuuf waan gadhiisu wallaale. Kaasiin gara Yamaniitiin gaddeebi'ee galaa jirullee information isaanii argannee jirra. Gali, gaafa galte yoo Yamanitti haftee haftee yookaan biyyatti galtullee seerri hin jira, biyyatti hin baatan se'in. Na akkasii viidiyoo tana share walii godhaa. Ka ittaanu eenyuun ta'a walumaan laalla. Live illee sa'aatiin ga'ee jira, achirra kootta.